Je'e maalin isiniin je'ee hima kaayitiin garaanu haa beeku, qabsoon teessan muraanni keessan bilisummaa isinii haa ta'u. Amiin. Bilisummaa haa ta'u. Amiin. Warra humaan beekne, warra humaa takka keessa hin jirre, ka humaa quban qabne, ka bishingaa murachuuf jiru irratti rakkoon akkanaa sanyii duguuggaan nurra raawwatamte har'a qofaa miti, duris nu jirti. Oromooniif boodan deebitu. Oromoon hin jilbiibbatu. Hin jilbiibbatu. Kanaafuu tokkummaan Oromoodhaaf hin xanuu haa bahu. Obsa na awwaalaadhaa Orma kaaniif ni ilaalla jiraadhaana. Galatooma. Aduu keessa warra nu kaayati nu awwaala. Ol ka'i, ol ka'i. Haa walla geenyu. Gaaffiin isin geessitan mootummaa naannoo Oromiyaa osoo hin ta'in mootummaa federaalaa bira akka abbaa gadaatitti. Namni keenya kun mikinaata maaliin dhumaa, badiin isaa maali? Maaliif dhumaa jettanii gaaffii kana geessuu qabdan? Namni mishingaa muratu hin dalagatinaa yoo taate teenneetiniin isin eeggannaa. Namni keenya maalirra dhumaa? Waan wanjalliin balleessaan nama keenyaa maali? Gaafii kana gaafachuu qabdan. Kabiroollee gaafii akkanaa ni qaba. Ani gaafii addaatiin qaba. Gaafiin xiyya maal seete? Mootummaan tokko biyya takka bulchuudhaaf nagaya naannoo sanii tasgabbeessuu qaba. Mootummaan naannoo Oromiyaa nu dura taa'ee tokkummaa foddaa TVtiin lallaba. Tokkummaan inni lallabe tun ummata kanaaf yoo gaachana hin taane maaliif nu dura taa'a? Tokkummaa afaanii wal sobnee maal qabna? Oromoon kana duraas dhaaba tokko illee jettee dhimma qabsaa'u jirtu. Ofiif qabsaa'u jirti. Akkamitti namni keenya osoo mootummaan jiru Ooluu ka jedhuma. Ooluu isaa keessatti qabadhu dalagachuu hin danda'u. Otoo qotatti jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa kun maal dalaga? Maaf nu soba nuti? Maaf nu soba? Tokkummaa ulaa biyyi qofa maal lallabaa oola? Koosii gaachana nuun taane. Poolisiin Oromiyaa bishaan galaa jettee. Gaaffii xiyyan xumurre. Gaaffii xiyyan xumurre. Calanqoo lafee teenyaa keessa jira. Dhiiga abbootii teenyaa keessa jira. Dirree lolaa. Achitti awwaallanneetneeti. Lafti tun teenya moota nama biraati. Maaf nu dhorkan duuba achitti awwaallachuu uummata kana? Jaarraa abbaa gadaa nu dhorkan dura amma dura. Waraanaa qabatee jira. Jaarraa irraa eegalee. Ammaa Gaafii dheera. Dhagaa wal dhagaa wal dhagaa. Lammaan Magarsaa baatii takka dura dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'uu hin qabu. Du'a duuti Oromoo amma booda dhaabbachuu qabdi. Du'a Oromoo arguu hin qabu. Dhiiga Oromoo arguu hin qabu. Lafeen Oromoo cabuu hin qabdu jee. Arra oo mee maal nu godha? Ilaa amma TV'n OBN jennee nuti ilaa jennuun kun ilaa amma riippoortiin goone. Ana maa naa kombalchaa malkaa raafuu duraa hin dhufe. Ilaa amma sirbu jira, sirbaan dhageeffachaa dhufe, karaa kana sirbaan dhaga'uu jira. Arra amma dabarsa, amma dabarsa. Laangee inni dabarsa, qobboon inni dabarsa osoo hin jiruutiin ilaa biyya bakka sana dhufe jechuudha. Ilaa amma TV OBN jee amma ijoolleen as deemtuun maal nuu dabarsite, maal nuu goote, maal sagalee uummataa jaa, tokkummaa jaa, maal nu godhame? Haya. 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 Gaafadhu, gaafadhu. Adeero narraa fuudhee dura. Waa beeku takka dhaggeeffadhaa, kan nama maali? Wal dhaga'uu qabna. Wal dhaga'uu qabna. Wal dhageenya. Wal dhageenya. Amma gaafatan gaafii mirga lammii kan Oromoon gaafachuu qabu gaafachuu jirta. Gaafii tana eenyu nu haa deebisuun gaafii biraati. Haa ta'u immoo if beeynee wal beeynee wal garreeyi. Gabaabduun sii tana. Gaafiin biyya takkuma. Takkittiin biyya mootummaa naannoo Oromiyaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaadha. Obbo Lammaan jechuun. Yoonii fi isaatu naannoo bulchaa jechuun naannoo Oromiyaa kana isaa bulchuu jira. Yoo isaan ka bulchu taate poolisiin Oromiyaa dadhabdeeti federaala nurra yaammate moo, isaatu uummata kana nutti afeere moo, isaaf nu yaame moo, humnaan cabsanii seenan mirga qabaa jechuun inni.